bakka jirtanitti nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu isiniin jechuun jaaladha. Ani maqaan koo obboleessa keessan Paaster Barsiisaa Fayyeeran jedhama. Lafa nama jiru kanas argitaniitu namoota baay'ee jireenyi isaanii namatti hin tolle, nama jibbisiisuu fi namatti dhaga'amudha. Akka carraa ta'ee yeroo darbe viidiyoo kanaan wal qabatu mana obboleessa keenya yookaan immoo mana nama kan biraa jechuudha. Nama kan biraa dhukkubaan wal qabate gargaarree turre. Isinis namoonni baay'een bukkee dhaabbattanii mana qorqoorroo 20 jennee turre. Waaqa nu gargaaree isinis immoo nu gargaartanii qorqoorroo 20 ijaarree jechuudha. Torbee baatu kana keessa kan itti galan ta'a jechuudha. Ammas immoo gaafa kanaan kan wal qabatu gaafa gargaarsa sana goonu maatiin numti mana amma argaa jirru kuni laphee nu cabsan. Maatiin numti isaanii ijoolleen isaanii laphee nu cabsanii akkaataan jireenya mana amma argaa jirtanii kunis amma nama dubbadhu kana miti nama boochisaa, namatti dhaga'ama, baay'ee nama gaddisiisa. Isa kanaaf jecha bakka akka namoota waan addaa of harkaa qabuutti ilaalamne waaqicha keessatti yookaan naannoo sana keessatti amma ijoolleen karaatti nutti ba'anii akka waan deeggarsa addaa nuti isaaniif gochuu dandeenyutti garaa nu ammeessantu jira jechuudha. Kinoon argitu ijoolleen kun akka carraa ta'ee maatiin yeroo kanatti bira hin jiranii. Egaa waanuma ta'etti barbaadu akka humna isaaniitti deemaa turanii jechuudha. Kanaaf isaan eeguudhaaf immoo sa'aatitti nuti mijanne. Kanarraa kan ka'e bakka manni kun kana fakkaata. Mana obboleessa keenya biraa nu galatoo jedhama. Innillee dhukkuba qaba, karaa dhaqnasaa kanaadha. Operaasyoonii ta'ee dhiigni keessaa inni jedhee ture. Kanarraa kan ka'e mana isaa fooyyeffachuu, jireenya isaa fooyyeffachuu nama baay'ee taa'u, nama baay'ee dhamaa'u, nama baay'ee fiigu ture. Ati warraasaa fittaadha dhugumaa jedhamti. Isinis akkasuma nama fiiguudhaaf baay'ee dhamaati. Garuu homaa gochuu hin dandeenye. Ijoolleen kun immoo dhugaa dubbachuuf taanaan baay'ee miidhan ta'anii keessatti kan isaan jiranii. Mana kana tokko nutti agarsiise wanti nutti hin qabamne hin jiru. Asangiirri ittiin qabameera, wanti ittiin qabameera, waraqaan ittiin marameera. Amma gaafa akkasitti ilaaltanii waanuma sirra ta'ee jiru fakkaata jechuudha. Tokko keessa seentanii ilaaltanii dhugaa dubbachuuf taanaan baay'ee dhugaa samoona darbee sanaa gadi malee isaa olii miti manni kuni dhugaa baay'ee ulfaata. Kanaaf yoo fedhaaf jaala waaqayyoo ta'e waan qabdanii waaqayyo isin eebbisu waan qabdanii adaraa obbolummaa, adaraa namummaa, adaraa namummaa, adaraa obbolummaa, adaraa namummaa. Namoota akkasiitiin dhiigummaa qabaannee miti, birummaa qabaannee miti. Macaafni qulqulluun kan jedhu nama akka mataa keetti jaaladhu, akka mataa keetti gargaari nama jedha waan ta'eef namummaan nutti dhaga'ame irraan kan ka'edha. Gara keessanitti iyyuma jabaannee achi as baanee namoonni baay'een sooshaal miidiyaa kana waan garaagaraaf oolfatu yookaan immoo waan garaagaraa agarsiisu jechuudha. Wantoota babbareedaa, wantoota jatti tolan, koriidarii adda addaa yookaan gamoo adda addaa maal godhu jechuudha. Namarraa adda taanee yoo taane lapheen nu gaddee garaa gabaachuu fi bira darbuun nu rakkise. Kanaaf ammas jajjabinaa fuuldura keessatti achi as baanee sumuuniin keessa shilingii keessan hojii hojjette waan ta'eef iyyuu gargaara mana kana maatii kanarraa jijjiirraa sin dabalannee sin ammannee sin hin jenna. Dhugaatti akka nu gargaartan immoo abdii qabna. Waaqayyo sin eebbisa, waaqayyo nu eebbisa waan ta'eef maqaa keessa wajjin sin eebbisna. Waaqayyo immoo sin gargaara. Qabdu waan qabdanii shilingii sumuun hin jedhina. Ati bukkee dhaabbadhaa sin hin jenna. Mee koottaa mana kana sin agarsiisna. Dhuftanii yoo ilaaltan ana namumti gabaabaan kun dhugaa dubbachuuf taanaan namumti hojjaa gabaabbadhu kun jedhee akkatti mana kana seenaa jiru sinu argaa jirtu jechuudha. Kanaaf yoo ilaaltanii manni kun akkasii keessa isaa ta'uu seentanii ilaaltanii manni kun akkasii. Waaqayyo sinaa eebbisu, waaqayyo sinaa eebbisu. Utuu immoo maatii kan argatanitti ta'ee kan isaan uffatan, kan isaan nyaatanii bulan, kan isaan irra ciisan otoo argitanii ani hin beeku, akkam akka jettan ani hin beeku. Waaqayyoomtu sinaa eebbisu. Obboloota koo, abboota koo, harmoolii koo, fagoo kan jettan dhiyoo kan jirtan akka ollaattis namoota haasofsiisaa jirra, akka immoo aantettis namoota gaafataa jirra. Namni kun mana kana keessa kan jedhanii naannoo maatii torbaati jechuudha. Naannoo maatii torbaati ilaama daa'imni wayii ciistee jirti. Daa'ima xiqqashuu wayii ciistee jirti. Maatiin biran jiranii nyaata barbaachisaa, uffata barbaachisaa, maal barbaachisaa. Kun hundiyyuu hin jiru. Waaqayyo irraa argattu yaa obboloota koo. Waaqayyo sinaa eebbisu, waaqayyo sinaa eebbisu, waaqayyo sinaa kennu waan qabdan irraa otoo hin tuffatin xiqqoodha jettanii akkas jettanii otoo hin tuffatin koottaa mana kana maatii kanarraa kaasana dhugaa dubbachuuf ta'an.